Torban tokko torban torban tokko miti torban 2 fayyadamaati waan kana. Bishaan qurunfudaa kana torban 2 fayyadamaa torban lamatti yoo isin jijjiirama argachuu baattan mataa kiyya akkatti ganna galabbaxaatii na arrabsaa. Yoo isin jijjiirama kanarraa argachuu baattan abbaan koo girmaa koo ija girmaa kootii dhugaa isin hin sobu ani. Duba naggaadee sobaree. Hin sobda warri jettan naggaadee soba naggaadeedha kan sobu naggaadeedha kijibee kan waan gurguratu ani naggaadee miti. Ani naggaadee miti dhugaan siniin jedha. Waanuma kana dibadhaa mee. Ijoollee rifeensi keessan sin harkaa caccabe. Ijoollee rifeensi keessan sin harkaa tabalaashe. Kireemidhaan sin harkaa tabalaashe. Deebisee immoo hoomaan heerii kan ofitti suuqxanii suuqxanii rifeensa harree kan ofitti gootanii gootanii sin harkaa caccabe. Rifeensa immoo iyyuu bishaan biyya kanaa bishaan biyya kanaa tokkoffaa rifeensa namaa namarraa fixa. Isinirraa dhume waanuma kana dibadhaa mee anuma siniin jee. Abbaa koo anuma siniin jee yoo ani si sobe eeba dantala kijibduu jettanii mataadhaan na ganna galabbattu. Torban 2 fayyadamaa torban lamaan booda jijjiirama mataa keessanii hin argitan. Tokkoffaa mataan keessan laali awaatuma dibachaa deemtaniin hin furdata. Rifeensi haphiin illee hin furdate deebisee immoo malkii horata. Malkiin malkiin isaa kun bareedaa ta'a bunnii ta'a mala rifeensi kiyya bunnii ta'aa jira argitanii duraan laal rifeensi kiyya akkana miti bunnii ta'aa jira laal. Ayina ayitoo libbii fardaa ijoollee immoo asii sin harkaa moluun seente. Maammadoo moluun si seenallee hin ta'a maammadoonis dibadhu anasiin moluun si seente. Faaxuun anasiin kan si seente. Akkatti naa biqile laala rifeensi kiyya asiin ilaala. Taqabu. Raasachuun rafaa hirriiba rafaa keessattuu hirriiba rafaa maammadoo haga janajjantan rafaa hirriiba bakka rifeensa hirriibni illee rifeensa namaa guddisa. Isin hoon rafne isin raftan taanaan isin hiyya addan taanaan sammuu keessanii bakkeen laattan taanaan ila rifeensa miti bifti keessaniyyuu akka harree lafarra gangalattee bun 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 isinirraa jedha. Rafaa ani amma Dhugaa ala dhugaa dubroo maaraam dhugaa gooftaa Yesuus dhugaa sinin jira. Gizeen dalagaa fixetti nan rafa. Guyyaatti odoo rafin hin hiisu. Sa'aatii 2 nan rafa guyyaatti. Okadhee hojiin haga feetellee ona baay'ate. Shintibeetti seena jee taffaa biraa deemee namticha gaafa kana ala qofurru kana rafeen ka'a. Sammuun kiyya akka sirrii na hojjetu. Rafa jechuun boqonnaa fudhaa yaadina. Yaada hin guddisinaa. Sammuu keessan hin cinqinaa. Waan Rabbiin sinii kenne alhamdulillah jedhi amantaa keetiin shukrii shukrii Rabbii gashi usii too jiraadhu. Hin cinqaminaa nyan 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 jedhanii hin cinqaminaa. Ee maammadoo qulfii kana sitti naaseenaa dhiisaa inni iyyuu hojiidha. Ani amma ergan janajjanaa dhiisee erga yaaduu dhiisee habibtii rifeensi kiyyas naa guddatee fuulli kiyyas borciin kiyyas kinoo badeera borciis balleesseera. Shuuf habiibi shuuf. This is qabsoo borciin sunis deemeera. Laal hin jiru borciin akkana jiru sunis deeme balleesse. Maal hin balleesse? Hagan isa taasuu ispoortiin hojjedhaan. Isa taasuu ispoortiin hojjedhaan. Isa taasuu ispoortiin hojjedhaan. Eessa akka deemu? Namtittiin tiyya eessuma deeme naan jetti namtittiin dakanaa eessa deeme naan jetti ganama galgala akkatti amaaraa banadhee tushaa kiyya utaala hagan isatti haasa'u. Innaan xulxul baammadoo rifeensi keessa naa guddate nan rafa hagan halkan ususususu isatti jechaa bulu sana hin rafu hin ciisu hirriba tiyya ofirraa gadi qasqam. Isin ijoolleen teenya shamarranii ofiin eegdan rakkoon seessan kana bar. Gizee boqonnaa qabaatte ofii ishiitii rafuu dhookara. Rafuu dhiistee maal gooti? Silkii bira fiigdee dhaqxi. Tasaniin booda halkan kana walitti acha lubbiyyee labsiyyee onniyyee saree koo buchee koo walitti acha bulan. Ganama laftoo barii ta'e Allaahu Akkubar hoo jedhu kaata ishiin gara dalagaa otuma irraa ishiin baretti bari'a bar otoo iji ishii qola seeneen azaanni gahee kara hojii ishii deemti. Hoo sitti hafe hoo haga sana raftu ofirraa qasqammattee maadaa qabdaa. Innis jechaa bula Allaahu Akkubar hoo jedhu hoolota binaan kennu gaala bobbaasutti gadi ba'a rafaa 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 rabbi naa nyaatu. Rabbi ijoollee keenya nama ijoollee shamarranii isinitti haafu sa'aatiidhaan haasaa sa'aatiidhaan. Saatiidhaan haasaa laal bilbila haasoftanillee saatiidhaan. Sa'aatii sani ganniin amma otoo boorri gadi ajjetee sammuudhaan akkatti gadi dhaabbattee sa'aatii 4n booda nan argattu. Otoo laale kan du'e gale jedhanii haa caaluu hundeessaa gala duraan jette sa'aatii 4n booda bilbilli kiyyan argamu. Lash ofirraa abjuu tiyya daqqas gochaa mirtaa ofirraa goggodhaa habiibii kiyya. Bakka ofirraa sirba waan tattee wayii banadhee silkii kiyya of jala kaayyadheen dhashaa ofirraa jedhee ganama gizeen achi bidig jedhu ija kiyya akkanan goggollaan lukkuu fakkaadheen kaa gizeen achi ka'u bakka mirtaa ta'e achi gara dalagaa kiyyaa deema. Tuuni halkan silkii keessa bultii halkan silkii keessatti nyam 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 jechaa bulanii ganama dalagaa maadaamii seeraan hin hojjetan shukkaara fi shaayii addaan baasan iji isaanii akkana goggodhatti sammuun keessan rifeensi keessan buqqa'uu miti iji keessanuu sin jaama. Anas ni hime iji keessanuu sin jaama dhugaa. Jan ila iji keessanuu sin jaama. Dhalli ilmi namaa saayinsiin sa'a 8 rafuu qabda jedha. Hagam sa'a 8 immoo sa'aatii 6 rafuu qabda jedha bar seerri saayinsiitu. Isin kan raftan sa'a oduma rafiffaatti bari bar obboleessa koo oduma haa nyaanyan jechuu rafaa ofirraa ofirraa ciisaa rakaatan godhinaa silkii keessan bulinaa. Silkii keessa na bulte tokko mucaati sheektichaatti dawwalee yaa sheeka silkii keessa na bulte hin rakkisinaa maammadoollee ofirraa haa ciisunnis itti nusisinaa. Maaliif afuura walitti babbaafattanii miira keessa galtu miira keessa galtan daabboon natti agarsiisi dhufaa. As na qabii dhufaa achi na qabii dhufaa kana hundarraa bilisa ta'a ijoollee teenya. Bilisa waan hundaa'u natsaa. Bilisoomee jiraan. Jana maammadoo irraa bilisoomeeraan. Girgirri irraa bilisoomeera habiibichi too bilisoomeera sammuuti yaa rakaata kiyya ofirraa goggodheeti manii achi rafa. Hagan isatti haasa'u yaa rabbii nagaan na bushite nagaan na ooshiin jaa'u maayidaan qabaan daa qabduu jiru. Indee rabbi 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 sammuu keessanii bakkee kennaa ani isin maafani maan nagasheen mina gabbanyini ለእናንተ ብዬ ነው የጠቀመኝን ልንገራችሁ ብዬ ነው። መቼም አይገባችሁም እናንተ ስሞማ ስኔት ትሴሩ sin dhiisaa ofirraa sammuu keessanii bakkee kennaa dhugaa maadaan qabaan dhugaan siniin jedha sammuu teessanii bakkee kennaa homaa siniif hin godhu silkii baay'isuun homaa siniif hin godhu balaa sinitti fiduu malee firooma baay'isuun homaa siniin godhu balaa sinitti fiduu malee hiriyaa hiriyyaan takka si geessi laa qulqulluu hoo taate hiriyyaan durbaa takka si geessi takka maal sii godha 99 haasofsiisuun maal sii godha dhiira soo ta'e immoo tokkuma haasofsiisa ani amma dhiira laa nama tokko haasofsiisu mucaa tokko bichaadha miskiina tokko rabbiin naa kenne onne irri silkii isaa keessa bula dhaxxadhe isa tokkicha bichaan qaba rabbiif haa galatu innuu gaafa hojii ta'e narra ofirraa dhiira tokko sin gaa dhiira 99tti haasa'an bulina halkan kana akka seexanaa maal sinii godha maal sinii godha maammadoon maal sinii godha miira keessa sin galchee daabbota isa sin waraabu malee min ያደርግላችኋል ወላሂ maal sinii godha miira keessa wal gashuu malee beekadha nagaa gaamarree beekan kiyya nagaan dhiira 90tti haasa'u malee ta'u beekan kiyya nagaa wallaahi innuu nagaa marraa godha kan biraa nagaa innuu kan sinin jedha bar ijoollee teenya ani bar sinumaa fane bara ani bar qoosa keessa bar gorsa sinitti hima sinin dhageessan malee amma silkiin baay'isinaa silkii baay'istaniin haasa'inaa haga silkii haasoftan duubayyuu hojiin arabaatuyyuu humnaa oli amma namni tokko tokko haga sa'aatii 6 halkan keessaa haga sa'a 6 sa'a 7 dalagaan fixu. Jarri tun halkan faa nyaatti hojiin isaaniituyyuu danuu ulfaata yeroo hojii keessan ofirraa fixxanii shower keessan galaati ila bijaama keessan uffadhaati fuula keessan diddibadhaati luka keessan diddibadhaati silkii keessan switch off godhaati lash hidhaa hoosaa keessan gala keessa galaatu lash ofirraa maal gocha haasa'uu deemtan maal sinii godha yoo itti dawwaltanii haasoftan innis hojii dhabe atis hojii dhabde nyanyanyanya walitti achaa bultuu miira keessa wal gashitu waan hin taane wal gaafattu waan hin taane wal gaafattan immoo borummoo wal salphisuu dhufa maaloo kanumarra hin haasa'e silkii maal si godha maaluma si godha obboleettii tiyya silkii haasa'uun maal si godha Bakka rafaa ofirraa ciisaa. Ganama dalagaatti baatanii ganama dalagaatti baatanii. Boqonnaa godhaa sammuu keessanii. Fuulli keessanuyyuu horrafin bar. Fuulli amma ijoollee fuulli ishii bifa biraa baasu argitanii, amma xabaasaa kan baasan, kan xalaa kan baasan, kan irra rafan bar. Isaan warra rafne hirriba bar. Iji keetiyyuu ija nama biraa fakkaatti, ija adurree fakkaatti, ija namaa dhiistee hoo rafuu didde. Hoo ofirraa rafte garuu bakka ganama hoo halkan hirriba kee quuftee, ofirraa quuftee, abjuu gaarii abjoottee, hirriibaa kaatee, fuula kee dhiqattee itti deemte, nafti keetillee hin jazzabaa'u, hin jazzabooftu. Nagaadhaan dalagaa kee dalagatteetu oolta. Yoo halkan silkii keessa bultee, iji tee ija fakkaatu, ija namaa fakkaatu, sammuun si jazzabaa, fuulli keessa jazzabaa, arabni asii sitti iyyiti, achii sitti iyyatan, majnuuna taate. Hedduu kana lamaan itti rafaa ofirraa. Annan beeka hojii ani waan inni ijoollee shamarranii hojjetu takka takka nan beeka. Gizee dalagaa fixxe silkii haasaa bulti bar. Haga isaa 8, haga isaa 9 silkii haasofti teessee. Waan hin beeku finaani. Ani ofirraa dhiisaa isiniin jedhe, kinoo dhaggeessan taate. Saniin booda rifeensi keessan ofiinuu isinii guddata, dhugaa isiniin jedha. Tokkoffaa, waan feete dibattuyyuu yoo ati sammuun kee boqonnaan qabaatiin, rifeensaa miti, bifti keetuu hin bada, bifti keetuu hin taphalashaa. Boqonnaa ofii kenna, bakkee ofii laadha ijoollee teenya, dhugaa isiniin jedha. Ijoollee shamarranii, bakkee ofii laadha, gizee ofii laadha, gizee kee hin dabarsin, sa'aatii kee hin dabarsin. Bakka gizee kee laadhu. Homaa siif hin godhu, laal, girri girriin gamaa gamanaa kun homaa siif hin godhu. Asiif achiin kasitti iyyuu kun homaa siif hin godhu. Gaafa ati bar dhibamtee, bar waa tokko taate, bar halkan tokko ka'a. Laal. Rabbi fidini amma. Aniitu nu dhibame, namni abbaa haanaan jedhu hin jiru. Rabbuun ani binana. Rabbuun sina rakkisee Oromoo fuullee nannaafin. Namni abbaa tanaatiin jedhu hin jiru. Kanaafuu gizee ofii laadha, sa'aatii ofii laadha, boqonnaa sammuu keessaniitii laadha, waan sin gammachiisu godhaa, waan sammuun keessan arakaata godhatu godhaa, Rabbi keessan kadhaa, amantaa keessanii Rabbitti boohaa, yaa Rabbi nagaa nuu godhi jedhaa, nagaan na bushi jedhaa, girri girri ofirraa dhiisaa, ciqiciqii ofirraa dhiisaa, Mahmaduma kana irraa fagaadhaa. Inni isiniif hin godhu, homaa isiniif hin godhu ila. Dhugaan isiniin jedha, yoo dhugumallee dhugumaanillee fiqiriillee ta'e, tokko alatti naasahina. Nama tokkoon alatti naasahina, tokkichuma san yaa Rabbii kiyya keessa naa fidi jedhi. Isuma san laphee Lidiyaadhaaf kennite isaaf naa kenni jedhi. Yaa Waaqa koo. Jedhee isuma kadhu. Maal si godha? Maal si godha? Ofirraa ciisi. Ofirraa ciisi. Namni dhufee, namni wayii dhufee jala jira. Ofirraa ciisi. Ofirraa rafi.